Rabbiin bakka itti namaa qabu hin beekan. Yoom kaniin ani ajala harka kiyyaan tolfachuu hin danda'u. Isinii galaa? Rabbiitu ajala kiyya Rabbiitu harkaa qaba. Silaa arraa ani ajala kiyya harkaa qabaadhe jechuudha. Ifii kiyyaafin umriis dheereeffadha. Ifii kiyyaafin duniyaas uummadha. Ifii kiyyaafin akkaan fedhii kiyyaatti jechuudha, akka ilma namaatii olitti jireenya kiyya kan uummadhee, jireenya kiyya kana bareeffadhee jiraadha. Saniifuu jireenyi akkas hin ta'u. Rabbii tokkichaatu harkaa qaba. Jireenya Adda baafachuu dadhabnee jiru bakka barii olis qabnee gadi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Hafizaa Tube, arraa Hafizaan maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Isin gammachiisaa ooluum egaa waan isin narraa aartaniis fiduun kiyya hin oolamu. Garuu maali wanni ati sirraa itti aarru jechuun keessaniis hin oolamu. Hin aarina. Please, dhiifamaa wajji hin aarina. Ni beeytanii, ilmi namaa kun dogoggoraan waan fadhe hojjechuu danda'a. Keessattuu nuti dhalaan jechuun dogoggorree waan feene, hatta lubbuu namaa baasnee eegas booda deebinee seenuu dandeenya. Dhiirri yoo lubbuu namaa baase dhiirummaa kiyyaaniin baase jee qoma dhihee qoma darbee jechuu deema. Nuti ammoo maaliif akkas taanee, maa akkana taanee jennee akka nama bashoo mataa irraa mureetti qaamni keenya guutuun nu hollata. Garuu ammoo dogoggora san sirreeffachuufillee dirqama qabaachuu qabna. Nuti dhalaan akkuma ja'ametti afaanirra nuu kaaye. Saalala deebii afaanirra nuu kaaye. Nuun hin dhibne jechuudha. Nuti daddafnee daqiiqaa 5tti waan feene godhuu dandeenya, waan feenerraa deebi'uus dandeenya. Ammaan tana gaafii fedhan nu gaafatan, ammaan tana gaafii feene san deebisuu dandeenya. Yaanii jechuufi. Saniifuu gaafa hordoftoota hojjettoota kiyya, maali Haafiza arra maal dubbachuu dhufte jechuun keessa hin oolamu. Ani wanni dubbachuu dhufe waan hamaa, waan guddaa osoo hin ta'in, wahuma deeqaa waa xiqqoo isiniif maruu dhufe. Deeqaa waa xiqqoo kana maal irraa nu maruu dhufte jechuun keessa hin oolamu. Ililli irraa hin maruu dhufe. Hedduu na mararte. Hedduu na nyaate garaa. Anis jaalala niin qaba. Nama shabaaba. Ililliin akkuma ililliin shabaabatti anis mataa kiyya shabaaba. Isinii galee? Akkuma ilillii jaalala. Ilillii irraa maal dubbachuu dhufte? Ililliin tun adawwii jaartii Baharii. Masaanuu jaartii Baharii. Bahar gubbat jaalatte. Na'am, dhugaa Rabbiiti. Dhugaa keessanii. Bahar gubbat jaalatte. Namni Fatiyaaf hin taane anaafillee hin. Anaafis hin taane, Fatiyaafillee hin tahu. Garuu waan takka waan nama rarreetu jira. Ililliin tun jechuudha dhala namaati. Dhala namaa hoggaan je'u intala namaati. San bira deebi'i, akkumaan anis intala namaa, ililliin sanis intala namaati. Akkuma ana jaalattanitti isin hordoftoonninis ilillii jaalattan. Akkuma ilillii jaalatanittis Fatiyaa jaalattan. Isin sabni Oromoodha. Sabni Oromoodha, nuti nama wal jibbuu miti jechuudha. Nuti wal jibbinee manni kun keessi yoo nu jibbe, manni kun yoo nu jibbe, eenyutu nu fadha? Namni nu fadhu tokko hin jiru. Mana kamtu nu fadhis nama hin feenu. Saniifuu nuti wal qabachuu qabna. Nuti adda hin baanu jechuudha. Maagneetiin yeroo wal qabate adda hin bu'u, nuti akka maagneetiiti. Waanin dubbachuuf deemu keessaa inni guddaan maal yoo jettan, ililliif gorsa kennuufi. Ilillii irra beekee osoo hin ta'in, ilillii irra wallaaltus osoo hin ta'in, ilmi namaa bakka ittis wal caalu qaba. Bakkee itti wal hin caalles qaba. Isinii galaa? Arraan tana wanniin ilillii irra beekuutuu tahee dubbachuuf dhufes osoo hin jiraatin, waanuma xiqqoo takka dubbachuuf. Wanni xiqqoon sun maa hin beektanii? Jaalalaan namni hin qabamne hin jiru. Jaalalli akkamitti, maaliif, duuba kanarraa maal jechuu deemtu naan jettan. Ililli, ililli, dadhagee yaa obboleettii tiyya, waan takka waan hin siif hin. Odoon si jaaladheen ta'in, odoon siis jibbee hin ta'in, akka nama takkaatti Baharii fi Fatiyaan waliif galanii kabajaadhaan mana isaanii keessa jiran. Saa walaalaa mana isaanii keessa jiran, bultii isaanii oomfachuu jiran. Akkumaan dheengadda yaa Rabbi Baharii fi Fatiyaa kana waliin naa deebisii, maatii jaalalaa waliin naa deebisii jedhee booyuu ture sanitti, arraan tanaas yoo atis akkaan lubbuu tiyyaaniif dhabamsiisaa, an Bahar dhabee jiraachuu hin danda'u jettee viidiyoo marte sanitti, yoo ittiin dhabdees citaan citaa keessaa luqqe manuma citaa san hir'isa. Cituma san hir'isa. Arra ati yoo nu keessaa deemtee waa takka lubbuu tee tana jaalalaaf jettee waa takka goote, numa hir'ifta. Nuti arraan tana warri ilillii moo jennee akkanatti karayyu nyaara si gurre kunillee garuu sitti deebinee, ilillii, akkamittiin sitti boonye, akkamitti yoo ati waa taate rifanna. Garaa kamiin rifanna? Saniifuu dhaabbadhu. Namni bultii namaa keessaa bahi. Namni walitti deebi'ee Baharii fi Fatiyaan walitti deebi'an. Ati onnee hin qabdu? An silaa ana taate, ana silaa taate, musha ilmaa abbaa ilmaan afurii, abbaa ilmaan afurii dhiisiti. Silaa arra jaalalaan miidhamee abbaaniin ani jaaladhe san harka na darbee deeman sin jaaladhu, an bultii tiyyaan qabadha, bultii tiyya naaf wayya je'ee bultii isaa keessa deebi'uu dhiisiti. Tilmaa takka osoo jaalala san irra naan deebisin ture. Wallaahi guyyaa san gabbee qotuma isaatiif jecha hattaa mush nama isa jala deemee dibbee tumu kana dhiisiti. Ani qotuma isa san isumaan jaaladhee saniif jecha gizee inni maatii isaa keessa deeme deemeetiin dhiira shabaaba ka takkaa haadha isaa jalaa hoo as hin be'in shabaaba xiqqishaa xiqqishaa wayii ilaalee heeruma. Qotuma isaatiif jecha. Duuba ati ni dhabde? Ni dhabde? Mee naa himi. Hin jirtuu dhiirti? Yaa obboleettii tiyya lubbuu tee tana Rabbiin irraa si gaafata guyyaa yawmal qiyaamaa. Irraa si gaafata. Lubbuu tiyyaan akkas godhaa lubbuun taphadhaa lubbuun taphachuun hin jiru. Biyya kamittuu seera kamittuu lubbuu fiitiin taphachuun hin jiru. Lubbuu keetiin hin taphatin. Lakki anniin maraadha. Lakki anniin jaalalli jaalalaan wallaanamti. Sii galaa? Jaalalli jaalalaan wallaanamti. Namni jaalala keessatti hin madooyne tokkolleen hin jiru. Jaalala keessatti namni obsaan dabarsina malee hattaa anarra dhaabi. Namni jaaladhee na dhiisee na gubbaan tarkaanfate hin dhabamu. Saniifuu ammoo jaalalaaf jechaan mataa kiyya of miidhaa, rakkoo ofirra fidaa, maarreen dhugaa, mirroon tahaa, imaaraarraa ni darba. Mush maaqool! Wallah kun sammuu nama hin seenu. Waan akkanaa mee if keessaa gad naqi. Waan akkanaa if keessaa gad naqi ati intala muslimaati. Intalli muslimaa sheyxaana fi qaree quraana. Quraana hanga beeyturra fi qaree. Sheyxaana akkana si godhu jira. Si qirqirsu jira sheyxaanni. Dubbadhu dubbadhu waan akkana jee waan akkana jee akkana jee akkana jee jee si qirqirsu jira. Humna isiirra qabaadhee osoo hin ta'in hira beekumsa isiirra qabaadhee osoo hin ta'in ani sila wallahi ililli dhageenye waan takkaan si hidhama. Beekumsa sirra qabu sheyxaanaa si qirqirsee jechuu kiyyatti illee natti hin aarin. An dhiifamaan si gaafachuu jira obboleettii tiyya. Jechaan kalee dabre siin jee. Arraan tana akkaan ashaa nyaadhetti akkaan hiraata nyaadhetti gachiisee du'uun mala. Gachiisee du'uun mala. Yoon akkasi gachiisee kaniin du'u ta'e eenyuu dhiifama kiyya si kadhata. Foon kee kaniin nyaachu jiru kana eenyutu dhiifama naa godha. Namni naa godhu tokkollee hin jiru. Tokko hin jiru. Yoon kaniin du'e ta'e atis dhiifama naan gootu. Saniifuu ani viidiyoo irratti ol beetiin dhiifama si gaafadha obboleettii tiyya ni beekta. Foon kee kaniin nyaadhe yookaa si duuba ba'ee waanin sirraa haasa'e dhiifama naa godhi. Akka nama tokkootti ani intala dhalaa obboleettiis niin qaba. Obboleettii wajjiniin dhaladhe. Obboleettiinis ilmaan obboleessa kiyyaatiin dhalaalee qaba. Obboleessi kiyya kunis Saniifuu hamtuu dhalaa irra deemtu ani obsuu hin danda'u. Garuu hamtuu namni sirratti oofe hin jiru. Ifii keetii ofirratti oofe. Duraanuu abbaa ilmaan afurii jaalatte. Ka inni si hin jaalatin. Si jaalatte garuu jaalalle wal isin lachuu wal jaalattan. Inni si elaa gale. Ka inni si elaa gale. Maal ati elaa galuu dadhabde? Hin jiru dhiirri isa malee. Numa dhabde. Obbolii bashaaraa kan deema. Wallaahi akkuma nuti dhalaan guunnetti illee zamana akhirii illeedha. Akkuma nuti dhalaan guutten guunnetti illee dhiirrinis guutte. Ilillii tiyya if kabaji, if sattari, safuu qabaadhu. Namni yoo safuu ati qabaatte intalli san bar Bahar jaalattee Baharii wajjiin adda baatee iktiraama godhattee taa'u jirti. Arra anaatu jaalata je'ee ka qoma dhahatee siif as ba'u hin dhabamu. Kanaati gaa hordoftoota kiyya saniifuu ililli ililli an bakka jirtu san mee bakka jirtu san raqama kiyya ni qabdaati. Rabbii tokkichaatu harkaa qaba. Yeroo tam akka duunu yeroo takka akka ilaa umrii keenya hangam akka jiraannu Rabbiitu beeka waan ta'eef yoon du'e fooniin si nyaadhe san Rabbiin ibiddaanii nurraa baasa. Saniifuu diliin akka kaanittuu narra guutuudha. Dilii hin qabu lakki dilii hin qabu jannataan seenaanis hin jaamu alayhi salaatu wassalaam rasuulli keenyaa dilii hin qabu hin jenne yaa Rabbii kiyya naaf araarami jee malee. Saniifuu gaartotaa kabajamtoota saniifuu gaartotaa kabajamtoota kiyya waan hin jiru takka takka illee hin qabu. Kanuma wanni nani jechuu deemu warreen natti aartanillee dhiifama narraa ta'aadha. Har'a waa'ee ilillii mana baar keessa teessee dubbattaa illee naan hin jiinaadha. Wanniin jee kana hunda dubbadhuuf illee isiin tuni obboleettii Rabbiiti. Obboleettii Rabbii hoggaan isin hin jiru nama tokko hoggaa wal barteen yoo isiin tun kaatee lubbuu akkuma jettu san dhugaa godhattee waa keef gootu taate jabaa ifii abbaatu jabeeffata. Saniifuu isiin tunuu yuutuubara. Gizee isiin duute ol baanee sooshaal miidiyaa gubbaa jechuu miti. Faayidaa takka nuun qabu. Oduma isiin lubbuun jirtu. Takkaayis osuma isiin hin darbine jaalalti akka feete nama gooti. Akka feete nama maraachitti. Nama shaaraarra nama of huccuu nama darbisiiste. Saniif oduma isiin akkas hin jenne warreen kanarratti gorsa qabdanillee na gorsa fadhaadha. Mana Fatiyaa keessa teessee waan ilillillee dubbatina warri jettanillee rakkoo hin qabu. Ani akka dhimma mataa kiyyaattiin dubbadhe, akka dhimma namaatti osoo hin ta'in. Saniif gaafatoota kabajamtoota kiyya, warreen afaan asoossanillee hedduu tokko galatoomaadha. Waan hin qabu, waan hin qabu, kan biraa hin qabu, kanuma irratti hin dhaaba, xumuradha. Saniifuu gaafanillee hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabajaa, nagaan naa turaan isin jaa, baay'ee baay'ee.